hin deemne, kinoo haadha Faaxee bira jira. Haati Faaxee live goalii kana lamaa yoo argatte sii bita jette, wallaahi. Riqichoo, riqichoo. Itti Dhageeffadhu. himi. Habiibii kiyya qaalii na dhageeffadhu. Yaa Aslii bira hin deemne, ganaa deema. Haati akkana jaalattu hin beekaa. Haati firoo maal jette si fakkaata? Surprise akkana gootu fedhaa. Gammachuu tana surprise akkana gootu fedhaa naan jette. Maaliin surprise godhaa jedhee, nanoo homaan qabu, hiyyeettiidha jedhe. Jennaani silkii naa bitii jette. Silkiin biyya kanatti silkii bareeda bituu barbaadde $400 baasuu qabda dirqama jechuudha, silkii bareeda yoo bituu barbaadde. An $400 hin qabu jedheen. Amma taree deebi'ee maal jedhee ofirraa hidheen beektaa? Leenca lama live goalii kaadhu, yoo namni lama leenca, namni leenca sii guute live goalii kana sii bitaa jedheen. Achi Akka asliin hangatiin kaate. Achi sheersi godhatte, kana mana sii mi'eeffatte, sheersi godhatte bar. Asliin maa wallaahi hin dhiisu, boru dhaqee isallee leenca naa kennu, yaa kiyyoo hin dhiisu, bakka naa kennu leenca. Simmoo sin dhiisu, si bira jira, bakka hojiin jiru beeki, si bira Ani jira. wallaahi sii bita, rabbaliis akka kadhe sii. Akka kinoo waadaa naa guuttee jirti. Please naa kenna, namni tokko naa kenna, leenca tokko naa kenna. Riqichoo sodaataa jira, riqichoo. Riqichoon bergoota mangistii sanyii kiyyaa bir. Riqichoo, please. Riqichoon moo anarratti moo Riqichoo. qoosan hin jiru ishi. Riqichoo, goota koo hin kennin. Wallaahi laazim naa kenna, aslii bira ni hin kenna, inni illee boru bira dhaqa, akkanumatti leebii bira gala dhaqeetiin hin dhiisu. Borboonnoo sa'aatii. Mana dhaqna, mana dhaqna. Boroo mana dhaqetti. Wajji dhaqna sirraa ati kana Inni wannoodhaan jettu riqichoodhaan wal wannoo qabaa bar, riqichoodhaan wal hin fedhani sanii wanno jedha, qabiirraa fuudhe asii. Wallaahi hin dhiisu yookiin hin dubbisu, hin dhiisu. Live goalii kana naa guutaa, haadha Faaxee ganama hojii deemeetiin bitadha silkii. Ee burree. Wayyaa nama kadhee beeku har'a barii kadhee dhabe. Jabaadhu, kadhadhu, akkanuma baratan. Astagfirullah laazim. Baga si dhiise gurbaa, wallaahi galata kee malee araaramne. Kamtu jedhe? Inni tokko wayiiti ka akkaawuntii meeqa qabu wayii. Akka jedhullee hin jiraa? Baga si dhiise jedha qaaxilaata. Ati dhaqi itti heerumta. Warri as jala jirta. Ay, riqichan bira anarratti qoosaan beeku. Aslii jedhe ma maal jedhe? Qoy, inni maal jedhe? Asli laala, asli anarratti qoosaan Ijoolleen beeku. keenya warri as jala jirtan dhagahaa. Wallaahi laazim, wallaahi mee kakadhu. Wallaahi billaan bitaaf riqichoo, rabbaliisa kakadheen bitaaf. Yoo leenca lama argate. Eh. Bakka waada waada. Garuu sa'aatiin kan kee bara. Sa'aatii 30 qofa qaba. Daqiiqaa wallaahi walakkaa bichaa qaba, sa'a tokko naa kennite. Haadha Faaxee lubbuu. Edaanan jaalattanii dhugaa. Wallaahi riqicha. Please naa guuta wallaahi. Riqicha ofirraa sodaataadha. Riqichaan anarratti qoosaan beeku, abibti sanyii kiyya. Qoy, kan jedhu akkam, maali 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 yaadeeti? Qoy, inni dhiisi dhiisi saqa. Abaarti. Dhuguma abaarti, wallaahi makiinan na hunduu jiru jedhe. Mee wallaahi. Wallaahi laazim. Guyyaa tokko kiwna godhee barreebdii jedha. Yaa hin jira si ilaalaa ture. Gaafa leenca irraa fuudhee sana argitee. Leenca sirra isaa. Isaa bar. La guyyaa si tumaa oole tokko illee reedii jalatti gizee soomti soomanni boru bahu. Taadaa mara reeddi reeddi jedhan, na tumee na tumee na tumee bara booda macarra. Ijoolleen asii jala jirtan gaafa duraa isintu na dhoorke, yeroo akka kennu jennaan. Wannoo Wallaa jedha. Aslii Gaafas ammuma haa kennu jennaan. Irraa bahee sii kenna jedhee bir. Amma haa kennu jennaan na dhoogitanii miti. Irraa bahee sii kenna jedhee, ayi kaa wayii kaa tumee irraa fuudhaa ree'uu na dide, ammaal gochuu danda'a? Ofii waadaa nyaate malee ammaal isa godhe re'an. Ana asliin akkasuma anaayyuu leencamee kana dhooggatee bara. Wallaahi. A'uuzu billaahi, waan namni waa galee kakatee. Kakatee na dhooggate ana. Wallaa sii kenna jedheme, wallaahi laazimoo argatte sii kenna jedhee bir. Garuu naan kennine, wallaahi daa namni garaa Abibti, boru mana dhaqi wallaahi. Mana naqa inni isaa hayi qaldiidha. Dhaqi, an silkii sii bitaa jedhu. Ah. Ati maal godha seeta? Silkii bareedaa wayii nama harka argeera jettaan. Warri as jirtan kun icciitii isinitti haa ta'a. Amma waraabanii us. Wallaahi. Waraabanii amma biraan ga'ani. Naan kennitanii daqiiqaa walakkaa. Silkii sii bitee si harka kaaya. Ati maal godha seeta? Harka qabattee dhattee asliin narraa kanfalii silkii kana kaleessa argeetiin namarraa fudhadhee. Haadha seena qaba. Een inni Ani birrii harkaa dhabe jettaan. Waay. Naqqataa. Haadha isaa sana galata isaa kaaya walumaa galatti birrii manta isaanii haa taatu. Ta isaanii haa taatu, bakka irraa fudhadha, waadaa ofii naa galee borumaa na dhaqaaf. Abadan waadaa riqichoo anatu sii bulchisiisa, don't worry, yaadin. Nin guuta aslillaa. Asli yaada achirrattidha malee nin guutaa, hin beeka. Boru mana dhaqee liibii seenaa kursii isaatirra taa'eetiin. Aslii wannoo dhaaban. Yoo akkana iyya hoo jiraate rakkoo hin qabu, bakka biraa hoo jiraate. Bakka biraa yoo jiru wannoon jedhu ni beeka. Amma naan guuttanii ree dhabee akka. Uummanni haadha firoo jaalata, haadha si haadha faaxee jaalata. Haadha faatee jaalatan dhugaa. Wallaa ana jaala Iccitiin rabbi sina. keessaan woo. Iccitii maal qabna nu? Iccitii takka hin qabnu. Aduyyaa reeddii biti, reeddii uffata sii bitee, reeddiin barbaadhatee biyya kana na fidee bar. Xiyyaara Ani hoo haa. Xiyyaara kaasii Itoophiyaan na erge reeddiidha bar. Habibti Waddaachuun ka inni kallaachuun. dhageessa, ka inni ani mucaa qaba, inni haadha faaxeetii onnoo dalaguuf deemaa jira. Wayyo, ani akkasitti kasaare dhagaa uummata. Ani daa'ima irraa qabee yoo fidin jedheen illee mirga Gaafa qaba. nama wal lola Itoophiyaatti akkasitti imimmaan na keessa gad dhangala'u san, deemi mana kiyya. Hin kadhatinii uummata. Dhiise laa, hin kadhadhu wallaahi amma kana Deemi booda. mana kiyya gali naan jedhe bar. Adama mana. Ee, maarree obboleessa isaatitti haasa'e Wallaahi walitti. deemi mana kiyya gali naan jedhe. Gaaf deemi balbala takka barrii tokko qulfii si harka haa kaa'ani, sa'aatii feete cufadhu, sa'aatii feete seeni, Maarree sa'aatii feete bayi naan obboleessatti jedhe. himee ture be. Okko Obboleessa isaatti achi jira. Reeddii immoo wallaahi kalee takka yoo inni kaleen isaa jalaa hir'atee baasiif jedhanii. Ee, har'a reediin maali jedhan sila. Uummata akka kana booda hin kadhadhu, sa'aatillee naa dhumu. Akka dhiisuudha. Daqiiqaa 30 qofa naaf. Daqiiqaa 30 bichaa qaba, 30 kanatti naan kennitani. Ee, miskiin jedhe dhugaa, anuu har'uman kadhadhe kadhadhee dhabe. Rabbi nama nu hongessi. Bagguma naaf golte. Akkaawuntii jedhanii jedha. Akkaawuntii himi kamaali? Akkaawuntii. Reeddii na bilooke. Alhamdulillah, bakka si bilooke. Alhamdulillah. Maal feetaa? Maal feetaa jedhanii akkam? Nagalchimee lubbuutu. Nu huukatee nu rakkanne. Kadhattu. Dhiira gaarii dhalaan hundinii kan jetti dhaabbanni obsa nuuf haa kennu. Maali jetti tuni, hin bamu maali? Tum hin bahe. Maal isii beeka? Bulookiin xarage Aziiza Alfiyaa, warri Aziiza fi Alfiyaa, warri direetara qabda, warroota badaa jala barreessu. Ijoollee. Abbaa Abbaa Daamaa, welcome. Gastiin kan kee guutuudha baramamee, maal akkana gastii argatan? Maal beeka? Hin kadhatin jechuudha. Naannoo guutuu xixiq xixiq gastiin xixiq xixiq. Eegulee gara duuba, ameegulee daasiyuuba. Haftee bakka telefoonniti. Galatooma Oromoo tiyya, wallaahi isin galateeffadha. Ati koomentii hundan dubbisin, koomentiin ati dubbiftu kan beektaa? Koomentii nama hunda kana keessa koomentii nama sadii, nama afurii qofa dubbisi. Xirrati aallee koomentii bichaa. Sanuu ol fuutee sagaleen dubbisin dura gara bara Alfiyaa. Alfiyaan takka habibtiin dhiistu. Aziizaan yoo Intala warra Jimmaa sanii jalaa jaarsa kam goote godhi. Injeeffatiin miskiina. Abbabaa. Yaa Abbabaa Garasuu, yaa Abbabaa Garasuu. Ifaan dhaamsi bakka. Osoo akkuma waraatee akka wanti kanaan dhagee. Nyaata gootu. Cubbuu waa sodaatama. A'uuzu billaa, wallaahi hin godhu. Cubbuu sodaa. Seentee yoo irraa fuudhee laalu 1000 irra jirti. Alhamdulillahi, rabbiin dhugaa nu haa godhu, galteerti gara mana isii, mana isii jirti. Boru ilmoo ofiitiin illee wal argiti, reefin tana ol aseentee yuutuubii isii jala seenaati subscribe godhaafi. Inshaallah ilmoo isiitiin illee rabbi ol isii haa agarsiisu. Boru firoo ofiitiin illee wal agarti. Mana ofiitti illee ni galti. Kaagasiif ammoo Yuutuubii si jala seenaati asiin gattuu qaba akka profile subscribe godhaafi. Kaachirraa fi du'aayii godhaafi. Akka kissing duraaniititti. Copy link duraaniitiin rabbi isaan deebisu. Dhugaa rabbi isin jedha kissing duraanii oo'ituu sanitti jaalala duraanii sanitti akka rabbiin isaan deebisu. Abbaa firoo kiyyaa wayya haadha firoo tiyyaa. Kiss me, okay, don't worry. Rabbiin akka sanniin isaan deebisu du'aayii kadhaafi. Du'aayii wanni caale hin jiru. Du'aayii wanni caale hin jiru. Karaa jirraafi ammoo warra asii abaaboo ol darbitan wama qaban ol darbanii galatooma live goaliin isii leenca lama. Kana Oromoon kiyya na jaalata gara manaa galeera haadha leencaati. Kanaafuyyuu leenca live goalii kaattee dhuftee jechuudha dhiisii jedhaanii ture an. Yaa Rabbii. Dhufa dhiisiin kaayatiin girri isaan commentii bichaaf si jaalata. Tap tapii bichaaf si jaalata. Amma yuutuubii seentanii haadha firoo jettanii yoo subscribe gootan search gootan yuutuubii gara meeqaatti baname maqaa isiitiin. Yuutuubii meeqa baname maqaa haadha firooti. Warroota sanniintu isii jaalataa jechuun. Maqaa isiitiin yuutuubii banataniitiin warra viewun isaanii meeqa jirutu jiru. Leesh maa barbaachise wanni akkana. Isi haa ta'u ittiin guddattanii mi isiis guddisaa. Atoo maal jetta asirratti garaan na sukkaaressa dhugaa rabbi በጣም ደነግጫለሁ dhugaa rabbi I am serious. Kaameraa kan kee kanatu na goggode malee boru amma silkiillee hin bitaa fi baasii kiyyaan jechuudha. Lakki namarratti waadaa naa galta si bichisiisaa taa'e. Ofitti qaldiin hin I am promise silkii ni bitaa fi boru warri haati faadha laa hin bitin naan jedhanii laa hin bitin hin bitin hin bitin Niin ilaal dhugaa wallaahi keeti bitiif jedhaara. hin bitin hin bitin. Mee boru surprise godhi yaa hin bitin hin bitin jetti ilaal si baasisiisaa. Suufii qoy suufii walirra kadhiyee shamarranii si haa bitu moo silkii si haa bitu? Suufaati duraa ijaarsa kiyyaa bitteetiin ana dhiiste fiyyee. Taadaa kamiin si wanti? Telefoona naa biti. Suufii haa bituuf immoo telefoona haa bituuf. Akkaawuntii qabdi. Akkaawuntii yuutuubii qabdi. Asiin gad seenii dhaqii subscribe godhi. Amma search godhee ilaala namni haga meeqaaf akka subscribe gootaniif. Amma intan isin laala. Suufa bitiif bakka suufa jedha namni. Jawwaala kilo jawwaala jawwaala jedhaara. Nama lama qofa suufii. Kareedi wal fakkaatu bitta kaa'u bittes. Kalaas bakka suufa bitaafi bakka godheefi jira. Pro Maxii alla rabbii kee namni dhugama si jaalata akkam. Pro Maxii gaayisan biyya baqaa keessa jira bar maal taatan osoo koyeetiin jiraadhe rakkoon qabu Pro Maxii ni bita osoo koyeetiin jiraadhe mindaa ji'a takkaatiin bita. Kanaafuu amma biyya baqaa keessa taa'ee akkamitti Pro Maxii bita iPhone Pro Maxii biti jedhanii bar. Nama naa bitte ana si caalaa be ana anatu siif caalaa ber isar. Telefoonni boruu bada. Maal jechuudha. Yoo live goalii tana leenca lama sii guutan. Boru wallaahi billaahi telefoona sii bita. $300 wayi baasee doolaara sii bita. Yoo live Mee waadaa naa gali. Wallaahi billaahi. Wallaahi nama meeqa nama 1,100. Boru yoo leenca lama argadhe. Yoo leenca lama argatte. Live goalii kana hoo naa guutan. Live goalii kana yoo sii guutan wallaahi $300 wayi baasee. Please share naa godha. Leenca lama argannaan telefoona boru akkuma live fidee akkuma Warri haati isin faaxee agarsiisa. garaa isin nyaatte share hin godhina. Wallaahi ani miskiina waan kiraa Share godha. waan kiraa manaa kan faladhuu hin qabu. Warri am share hin godhina. Share godha wallaa copy linkii tuqa. Live goalii kana lamaan sii guunnan boru telefoona biteette share naa godha uummata. Mee dhuguma na jaalattanii live goalii kana guutaa dafaati. Anillee share godhadha wallaahi. Gattaa ati share laalaa kan keen ta'u. Kan keen ta'u. Wallaahi Loo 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 kan keen ta'u. Ila kun jidduu kana as tuq ila bakka kana tuq. Akkan argan. Akkan godha bas kalaas. Uummata share godha wallaahi leenca lama mee dhugumaan na jaalattanii miti leenca lama. Namni naa yaadu hin jiru Zeenabii jechuudha. Share godhi. Mee namni naa yaadu hin jiru. Live goalii kana naa guutaa wallaahi laazim na haa bittu boru. Allahu akbar. Dhufnee jedhan abaaboo ka darban kino. Naa kun maal kun maal qaba miskiina akka keetiiti. Miskiin akka kiyyaati. Mee dhugumaan na jaalattanii leenca kana live goalii naa guutaa. Asli Asli share godhadhu leenca siif haa kennu. Laala asliin diina kiyya na kasaarsuu barbaadatte share hin godhin. Wallaa share itti godha. Boru naa bittammoo beeki. Wallaa sii bita eeboo. Ayyee. Asli- Ganama sanuu duuri saalaata duuri. Garuu aslii bicha share goota malee nama Asli- tokkicha share hin gootu. La- Aslii bicha. Asli bicha yaa rabbi. Isa Allah laa muniir illaa. Allahu akbar. Us jedhi kaa. Tana bultiin na diigamte. Baqa diinotuma kiyya bicha share godhaarta kanneen dhugaa rabbi. Share naa godha warroo. Haadha Faaxee maa falfaltaa? Ani miskiina jira na ani asirratti share sii godhee jira ani. Share godha, qiyaaman asitti dhaabatte Jara jedhaani haa dhufu, sheerii itti mudda. Wallaa leenca lamaan tan argadhu malee irraan bahu. Sheeriin nama meeqa gale? Sheeriin nama 600 gale. Jarana wanna godhu gurraacha. Gurraacha, please, wallaahi haati Faaxee waadaanaa galte qabdi. Gurraacha tanuma na oolchi, wallaahi mee inni afaan na qabdi. Wallaahi leenca lama live goalii kana argannaan sii bita boru ganama deemee bilbila naan jette. Please gurraacha. Sijjamir gurraachaan diina kiyya gurraacha. Wallaahi live goalii kanaa guuta. Akka telefoona bichisiise nu gootu. Kalli Bilbila walli inshallah maal reeddi subscribe godha. Ana ana jedhe. Reeddi ka duraayyuu surprise godhe kalli walli subscribe surprise. Surprise. Subscribe jedhe uumanis. Share naan gootanii uummata. Lafta akka foozii atuun faatee nama 10 irra share gooti a'uuzu. Godhaa isin sheerii. Please dafaatiin live goalii makaanaa guuta. Haadha Faaxee harka bilbila baasuu qaba. Zeenaba wayyoo osoo qabaatte bara isiin manaa kenniti Zeenaba ta'ettu. Gara laafoo share godhi. Gara laafoo. Share itti godha. Maa halkan kana ka'eetiin deemeen guuttan hin bitu. Miskiina ijoollee tanti abaaboodhaan mana si guutan. Haa guutan. Sumayyaa. Wayyoo live goalii dhabuu kiyya, telefoonis dhabuu kiyya. Way miskiina tiyya haadha Faaxee. Ber isin amma azan irra jirti, akkamitti telefoona Zeenabaan gisee meeqa, maasha Allah. Zeenabaan si jamir diina kiyya dhugaa rabbi ilaal meessi meeqa share goote. Mee soromtitti. Osoo Daqiiqaa sii qaba amma laal. La, daqiiqaa hin qabin, amma irra galee maal taate amma. Abitti biyya kanaa ka Ameerikaa hirriba irraa ka'ee tiraaka keessaa bu'ee na dhufuun barbaadu ani. La. Daqiiqaa sii qaba. Daqiiqaa hin qabin. Kalas ilaa 3, sa'a 3 walakkaa Eh? guutuu sii kenne. Sa'a ila sa'a 3. Eh. La, sadiif walakkaa godh. Amma irra galee maal taate, namnu hin kaayu. Habibti bar 1000. Mana kiyya hin dhuftaa yoo blockiin sin baasin ani intalaa miti. Ani yoo eessa dhaqe blockii keessaa baasaka mudiiraa biranis mana keetiitti. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Inuma hin dhufne namni tokkichi bilaa. Please, please naa kennaa leenca. Joona. Laa laa laa, bareedaa kiyya, ati moo ah ati asirra na jirtaa bar. La, hin kennaa godhi dhiise. Miskiina mee Oromummaan na jaalatu namni leenca. Akkaan natti qaaliidha bar ati, wallaahi ati fira kiyya malee diina kiyya miti. Nama san osoo haati faadha haati firoo commentii kan kennan argin an dubbise commentii kee riphee ati as jalatti as jala riphee ati goota koo. Maali ani? Ati jaluma kana riphee. Networkii sirreessii. Mubaarak soddaa kee irratti share godhi. Maal maraadhe? Soddaa kiyyaa miti, soddaa reediti malee soddaa kiyyaa. Mubaarak soddaa kenna soddaan sodaa. A'uuzu billaahi mina sheexaan rajiim. Yaa irraa naaf fuutanii bilbila, wallaahi edda haadha Faaxee jaalattan jechuudha. Ah, giiftaroonni Oromoo na jaalatti bara akka miskiina ta'e. Haadha Faaxee jaalattanii yaa Oromoo. Ayi. Sa'aatii amma sa'a 3 sa'a. Sa'a sadiif walakkaa naa kenni. Sadiif daqiiqaa Kana sadiif sa'aat walakkaa. akkasii kenneera, amma lamaa wal sa'aat akkasii kenneera. Sa'aatii tokko naaf. Bas. Please share naa godhaa. Haati Faaxee waadaa jette guutti hin beekamu akka guuttu. Amma kinu as jira, mana isi jira. Ganama nafsee qabe siidutti. Inni haasa'ee uummanni kun. Wallaa uummata beera. Asliin dhufee sii dhumatte. Meeti asliin hin dhufne. Asliin gubbaan seenaa osoo dhufe. Asliin osoo dhufee ni beeksisa leebilii. Obboo fedhamee. Falmataa kunillee ilamee rabbii jedhe. Meeti falmataa. Namni tokkichi kunoo ilaala ilaala falmataa jedha, nama 10tti share godha yeroo takka, maal obboleessa kiyya rabbi gadi warra qarbii. Bilbila harkaanaa fuudhaa. Arsitti tajettu tana blockii taata afaan kee qabe. Leenca meeqadha? Leenca tokko siif kennuun. Naa kenni ee, please, harkaanaa fuudhi yoo dhuguma na jaalatta. Harkaanaa fuudha, live goalii kiyya kanaa guuta. Wayyoo har'a akkanatti isin kadhe, a'uuzi billah. Wallaahi hin kadhamu booda. Nama 1500, nama 1500 kana guutuu keessa namni leenca tokko darbu hin jiru. An kanaaf bar. Wallaa afaan Kanaaf bichaan na bar jaalattanii akka. Namni si jaalatu hin jiru. Siin jedhe bara. Durattuma dubbadhe malee. Hin dhufanii obsi, hin dhufanii obsi, obsi. Yaa Rabbii kiyya ati gara haadha faatee beektaa. Obsi, obsi amma dhufee garmaama mana kana keessa la. Yaa Rabbi gara haadha faatee beektaa. Leenci asliin sii kenna jedhee. Asliin leenca jenne, leencan jenne asliin. Share godhaa meessi oromtitti. Aslii garuu leenca kan keessa irraa fudhadhati. Iyyi iyyisiisi. Mana dhaqee hin kasasaa wanni jedhee. Boru manatti wallaa boru manatti dhaqe anas siin jedhe. Sume saami saami dhala. Boru manatti dhaqe. Dhufe. Eenyu? Eenyu dhufe? Gara laafoo dhufe, gara laafoo share sii godha. Please share godhaa dhaqaati, share godhaa dhaqa. Leenca lama, leenca lama live goalii kaadhe kana naa guuta. Achi booda ganama haati faate silkii amma akkanatti dimimmistee na mul'istu tana laal gurraacha. Wallaahi hin guutan inshaallah. Miskiina. Waalaikum Dhaggeeffadha. salaam warahmatullahi wabarakaatu. Jirra, jirra, alhamdulillah. Miskiina, dhageeffadha. Haati firoo silkii naa bittu malee, reeddiidha suufa bitte, anaaf ammoo silkii bittu malee jette. Ani birrii silkiin itti si bitu hin qabu jedheen. Ammas deebi'ee ofirraa afaan isii qabuudhaaf jedhee maal godhe? Leenca lama live goalii kaayadhu, leenca lama yoo namni sii guute ana ammoo silkii boruu sii bitaa jedheen. Bas, namni leenca lama guutu hin jiru, birriin haadha faaxee ni hafti haati. Guutaa please, maaloo garaa naa guba guutati. Haati faate. Guyyaa baay'ee. Guyyaa baay'ee na arrabsite waayee. Na abaarte waa ta'e jira. Si na kanarratti na baartaa si a'uuzu billah. Abaaree abaaree jota guyyaa tokko kadaaraa afaan balbala kana keessa gangaladhe. Garuu buqqaate maal jedhe? Haa gaafadhu, gaafadhu, dubbiin jabaatte. Maal jedhe? Gaafadhu dhugaa. Maal jedhe qoy? Ita eenyu? Gara laafoo kana osoo biyya kana jiraate mana dhaqaafi. Ano gurraacha anarratti waan jettu inshaallah wallaahi Yaa, ofii waadaa galte waan ta'eef. Amala gurraacha akka ati hin beekne dhaggeeffadha, nasti hima. Gurraachaani inshaallah coiniin inni sii kennu $400 illee fixa yoo sii kennu barbaade. Leencarra gisee harki gadhabu harki isaa kun akkana godhata. Jedhee wallaahi. Hin danda'u wallaahi. Wallaahi hin kenna. Umarii fi barlee hin kennuu hin danda'u hin jenne, ni kenna. Umarii fi gurraachaan jechuudha. Umar guyyaa takka leenca kenna argite ofii coinii $500 fagaafanaaf fixu jira. Garuu leencarra gadhabu sodaatti jarri lachuu. Leencaan wal dhabaniidha. Laa laa laan jedhee ni Kaampii kenna. Ameerikaa keessa leencaan wal dhabdeerti lachuu, haadha Umar dhufee bultiin na diiggatti. Nama namnummaan leenca naa kennuun dhabe illeen gurraachi illee haadha faatee ati maaliif nama abaarta? Asliin leenca gadhiisa jedha siidumattee. Eessaa fidee leenca gadhiisa asli? Yaa Rabbi, aslii san narraa Adam fidi biyyee asliin maal jedhee gadhiisa. kolfa? Adam abbaa yeroo maal jedhe? Isa baay'ee. Mara qabanii nu kolfa. Maal jedhe? Where is the Dachaa isaa hin jiru. Dachaa isaa. Ati ishee commentii gara jira isa suqxa. Hin jiru, sa'aatii tokko a'uuzi billah. Sa'a tokko godhi ga'u kaa'ame. Alhamdulillah, ifanni ganaadha. Akka birri si hafte jechuudha, amma telefoonni ti hafte. Ganaadha abbo sa'aatii 2. Nama na jaalatu hin qabu nama 6,600 kana keessaa. Namni yoo tokko leenca naa kenne, namni birallee yoo tokko naa kenne, akkasuma birdhumate bilbila kiyya boru laalirraa kash godhee bichisiisadhee ka barbaade maraxee bitee akkana ija keessan duratti Haati isinitti faaxee kiyu argisiisa. jette, haati faaxee maaliin kiyu jette? Zana jedhee taa'aa jira, akka namni leenca darbu hin jirre hin beeka. Lakki. Wallaahi. Lakki, yoo darbannoo maaluma taata? Bilbila bitu jaartii namaa abaartii. Jaartiin nama dhugaa jette, bareedaa kiyya miliqii tanteeti fuulee biliin keetu sadi irra jira, abaaboo darbuu malee leenca keessa darbitee beektaan. Masaa masamaa dhumaa isini. Waan badaa si dubbachiisuuf haasa'anii cadheeti. Miira keessaa bahii rakkoo hin qabu. Amma sharing copy linkii godha. Copy linkii godhaa jiranii barkoon copy linkii 1700 shareiin bichaan nama kanneen. Nama kana hunda keessa namni dhufummaan dide wallaa dasitti share godha. Dasii immoo. Das. Eyyere eyyere eyyuti yaa karara yaabbadhe deemu kiyya. Eyyere eyyere eyyuti yaa xiyyaara yaabbadhe. Das maal jedha? Qubee tokko jedha waaqi essi. Fooloo walitti hin qabdan. Hin qabna kenna achi hin jira as keessa. Ol oof. Walitti hin qabdu. Hin qabna keessa maal dubbisne. Ol oof gabbaa keessa jirta. Iddoo dhaqe. A keessa jirta. Bismillah, kun dhumaa hin jettu reeti. Maal rabbi jedhi, kun haguma reeddiidhaan adda wal dhabdan si jala jala kun hundi. Innaa lillah. A'uuzu billaa message, a'uuzu billaa fotoo dhiiraa, a'uuzu billaa. Maqaan balleessi jabaa. Kun yoo akkana farrasee sitti erge, rabbi jedhi. Amma kaa, amma kaa, mistirii dhiiraa gadi yaa'u. Yaasi yoo agarte. Amma kaa gadi yaa'uun icciitiin dhiiraa. Allah. Yaaftee yaasi qofa gadi. Waan naa midheessitee deebita baallaa. Inuu taa'aa jirta, kootu. Sa'a ganaa Wallahi qabna. Galatooma Oromoo tiyya, hedduu isin La jaaladha. la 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 la. Hedduu Jedhamu isin sa'aatii kabaja. ganaa qabnaa bifti. Naaf jiraadha wallaahi. Sa'aatii ganaa qabnaa. Wannoo. Abdalla kootu, Abdalla jala jirtaa, kootu mee rabbeedhi. Qoy messenger hin jana jana Abdalla. Reediin borumaa si godhuu danda'u. Si xabbata amshiir siif kennaa. Abdalla kootu, kootu kaa. Koo buna dhugdallee. Amma leenca lama live goalii naa guutuu diddanii haadha faata silkii na dhabsiiftanii. Ilma dardaraati magaala bareedaa hayyaamuma maalee hin dadhabe firraa. Sa'a tokkorraa ta'e kalaa sana booda waan takka. Hiriyaati yaani wal beekana dura. Haashim Ahmad, mee leenca gallakkisi haadha faata. الله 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 الله። ችግር በዝቶ እንኳን ቢጨንቀኝ አላህ ነው፣ መላውም ከቶ ቢጠፋኝ አላህ ነው፣ ሳጣ ሚይዘው ምጨበተው አላህ ነው፣ ጥሪዬ ሁሌም ላንተው ነው አላህ ነው፣ ባዶነቴ የሚሞላ